أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا خرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة ما شاء الله صدق الله العظيم سورة النازعات سورة fuudhaminsaati ka Rabbiin isa keessatti ruuxii mu'minaa ruuxii kaafiraa akkaataa isiin itti fuudhamtu nuuf himu suuraa gartee kana keessa jirra. Arraan tana share waliif godha, waliin gaha insha Allah. Obboleeyyan, akkas insha Allah. Mee qalbii godha, asii hanga dhumaa hojii yaana. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqaba eegalli maqaa Rabbii rahmata qabuutiini. Maal jaa Rabbiin? Wannaazicaati gharqaa. Wannaazicaati jennaan dhugaadha, malaayikaalee ruuxii kaafiraa fuutu kakadhee gartee gharqan dirqiidhaan ka fuutu, ay gartee jajjabeenyaan ka fuutu jechu. Wannaashixaati ammallee gartee malaayikaa ruuxii mu'minaa fuutu kakadhee nashxan suuta ka fuutu jechu. Takka wannaashixaati gartee malaayikaa ruuxii mu'minaa mirqaansitee fuutu kakadhee jannata hunda garsiifte nashxan mirqaansuu mirqaansitee ta fuutu kakadhee. Wassaabihaati sabaxaa malaayikaalee ammas buutu kakadhe duumeysa samii kana keessa daakaa gabbuu kana Rabbiin irraa haasa'ila kan akka kadhe sabaxan daakuu daaktee ka buutu jechuudha. Daakuu daayitee ka gabbuutu kan akka kadhe. Maali mu deema dhiiroo? Rabbiin bar wayii jechuu deema. Fassaabiqaati sabaqaa jennaan dhugaadha, malaayikaalee gartee ruuxii mu'minaa fuudhuudhaan wal dorgomtu kakadhe jennaan dhugaadha. Sabqan wal dorgomu, anaa dura fuudha, anaa dura fuudhaadhaan wal dorgoma ruuxii mu'minaa. Maali mu deema dhiiroo? Falmudabbiraati malaayikaalee amrii gara gaggalchitu kakadhe. Amran waxyiidhaan ta amrii gara gaggalchitu, amrii Rabbiin achii gara gaggalche eegartee wanni kana akkas ta'u teeysi jechuu dhaggeeffattee ta fuutee fiddu jechu. Jibriil amrii gara galfamte ta achii butee fiddu. Jibriil waxyii gaa hunda fida, achirraa olii gad deema. Achirraa ammaas hoggaanii fi Rabbiin har'a abaluu shaarameedhaa fi abaluu shuumamaa fi kana hunda Rabbii murtii godhe yeroo mara Jibriilitti hima. Jibriiliin malaayikota hundatti himaa mire. Kana Rabbiin banala hii maalire eegas booda jee maal jee duuba? Maal himuudhaa deema? Wanni gartee inni himu deemu latuba'athunnaa jechu. Guyyaa qiyaamaa ni kaafamtanii, ni kaafamtan yaa ilmaan namaa je. Yoom kaafamtan jennaani yawma tarjufu raajifaa, guyyaa sossootuun sossoofamtu qiyaamaadha isiini, guyyaa sossoofamtu sossoofamtuun je. Tatba'uhaa isiini hordofaa arraadifaa itti aantuudha hordofa je. Garrii lamaa afuufama, takka nama fixxe, takka nama kaastii mire. Sani gartee Rabbiin baana guyyaa san kaafamtanii ija arra sanii mu jira bar kakatee kakuu waatu booda jira. Maaltu jira? Jawaabni qasama latuba'athunna jechuudha asii gatame jene. Takka yoo akkuma kana dhiifnes garuu qaddaruu fi bareeddu. Hayyee, quluubun guyyaa san namni bakka lama baha. Quluubun yawma idin waajifaa, qalbiin garii yoo ka'u gartee, hayyee, qalbiin gartee gariini yawma idin guyyaa san waajifatun sodaattuudha je. Waan dalayde jecha sodaatti, waan dalayde jecha sodaatti. Absaaru haalaan ijjisiituu guyyaa san khaashi'atun xiqqaattuudha je. Akkana lafa laalti laa, ijji waa balleessite wayii ol godhatti akkana lafa laalti je. Ijji san guyyaa san ijji gartee warra gartee badii dalage yaquuluuna ni ja'an bar isaan duniyaa irratti a innaa lamarduuduuna sanuti ni deeffamnaa hi ja'anii fil haafiraa kottee teenya ta duraatti jechuun akkuma gartee amma jirru kana ni deebinaa hi ja'an je. Ee, ni deebitan. Hoggom hoggom ni deebina? Aidaa kunnaa cizaama, hoggaa lafee taane, nakhira lafee dhumtuu hoggaa taane deebinee akkuma amma jirru kana ni deebinaa ijaan je. Yaada isaaniiti gaasa akkasii miti. Qaaluu ni jaan duba deebi'iin salla tilka idan karratun khaasiraa jedhan. Yoo deebineewu Deebi'iin san deebii hongoon nu taati jedhan. Maaliif waan dalayne beeyna. Asirra kheyrii yaadaan turre, kheyrii dalagachaan turre, haqa nutti himan hin fudhanne, deebi'iin san yoo taatehu jalla deebi'ii nuuf hongoodhaati. Idan karratun khasra deebi'ii khasaaraan nu taati jedhan yoo deebinehu hin deebinu malee. Yoo deebine garuu deebiin tan yoo dhugaa taate deebi'ii khasaaraati jennu. Bar akkasii miti jaa Rabbiin ni deebinaafi deebii uumma tanaa isinitti ulfaatee mi'e waa nu bira bar dilasuu miti jaa Rabbiin. Fa'innamaa hiya zajaratu waahidaa ooffii takkaa isin kaasaa bar jee. Afuuffuma takkaanii Rabbiin lafa tanarraa isin kaasaa wayi deebii kanaas ol kaasee sanis ol kaasee Rabbitti kunii takkaan lafaa isin kaasa Rabbiin wayi Rabbitti ulfaatti Rabbiin ayyi gartee say isin jaa ayata biraa keessa maal jaa. Saboo waan takkaan arkamin takka akka takkaan arkamitti arkamsiisuufi waan arkamee jira akkasit deebisuu kamtu irra ulfaata? Ee wallahi. Waan arkamee jira takkasii uumuutu irra ulfaata moo ta takkaan arkamin akka takkaan arkaminitti uumuu irra ulfaata? Ta takkaan arkamin sani. Eewwa ta takkaan arkamin sani jechuudha. Ta takkaan arkam isin duuba arkamtaniitu duniyaa tanarra jiraattanii deemuu deemtanii isinii kana deebisuun natti hin ulfaattuudha bar. Gaafa duraanii isin fiduu nun ulfaanne la. Silaa tarra ulfaattuu ta, ta duraanii sani. Dhabama irraa dhufuu san. Maal jaa duuba Rabbiin? Fa'innamaa hiya zajaratu waahidaa isin gartee afuuffii takkaan kaatanii. jedhe. Zajaraa waahidaa oofinsa tokko afuuffii takkaa isin kaasa tuni gartee Rabbi irratti hin ulfaattu. Fa'idaa hum bissaahiraa yoo sanuu isin bissaahirati jechuun dachii gubbatta hoodha. Takkaahu fa'idaa hum bissaahiraa Bakka hirriibni hin jirre jechuudha. Fayizaa hum isaan yoo sanuu bissaahirati qaaxiraa'oodha jechuudha. Warra azaaba qabriitiin ciisa dhabee boodaas hoggaa ol ka'e qaaxiraa namuma qaaxiraa buleef isaanitti akkatti jecha akka tatta'an. Yaa Rabbi nu sattari. Way guyyaan san numa hama. Rabbi nu haa sattaru obboleeyyan keenya Allahu akbar. Mee dhaggeeffadhu. Faayidaa hum bisaahiraa yoo sanuu isaan dachii qaaxiraati jirani. Lafa hirriibni hin jirre jedha lafti san. Amma ati asitti qaamni hoggaa si hawwe hirriibaan if qabbaneessitaami. Lafti itti ichi aanu ta godhatee guyyaa qiyaamaa san lafa hirriibni hin jirre jee bar. Lafa hirriibni hin jirre jee. Bisaahiraa qaaxiraa odha jee isaan qaaxirumaan akka tattaani nama qaaxiraa bule. Halkan meeqa qaaxiraa bule ganama hangamti akka fokkota. Hoggaa akka taa'u dabbaramaa. Guyyaa san cinqii itti as yaatuu fi lafa hirriibni gadiin ciisa jettu hirriibni hin jiru. Rabbiin hirriiba qax asuma irratti qabritti warri gartee sirritti asirratti dalagate qabri rafee ka'e fayya qaban. Kun eegaa azaabni qabrii itti qabe. Ilaa guyyaa sanis achirraas hirribninis hin jiru hanga gartee ibidda seenanis hirribni hin jiru boo lafa gartee hirribni hin jirre jebo. Yaa subhaanallah. Rabbiin eega kana himee booda maal nuuf himuu deema? Waa'ee Muusaadhaatii fi waa'ee Fir'aawnaa nuuf himuu deema. Asirratti xumuree bar waa'ee isaanii. Mee dhaggeeffadhu. Hal ataaka hadiisu Muusaa. Oduun Muusaa si dhufe yaa nabiyyi kiyya. Oduun Muusaa si dhufee jira yeroo tam. Idh naadaahu rabbuhu yeroo Rabbii isa lallabee bilwaadi laga almuqaddasi qulqullaawaa xuwaa sanitti Laga sanitti yeroo gartee lallabe Rabbii isatti yeroo lallabe sanii oduun Muusaa si dhufee jira moo akkamii jaa bar. Bootaa xu'aa jaamtu san yeroo sanii ka Rabbiin isaan jee idhab deemi ilaa fir'auna gara fir'aunaa deemi innahu xagaa inni gartee jallataadha wasanaa bahaadha gara gartee ayyee fir'aunaa deemii jeen. Xagaa hizaabaa bahee jechuu bar. Hizaaba irraa bahe mee deemi itti himii dhugaa. Faqul ji'iini hallaka siif ni jiraa ji'illa. Maal? Ilaa an tazakkaa gara qulqullaahuudhaa niyyaa ni qabdaa jiin fir'aunaan. Qaceeluu ni feetaa jiin ilaa an tazakka faqul ji'in hallaka fedha ni qabdaa ilaa an tazakkaa gara qulqullaahuudhaa fedha ni qabdaa. Wa ahdiyaka si qaceelcha garte duuba wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa jechuudha. Wa ahdiyaka gara si qaceelchuudhaa jechuudha. Hallaka laa ammallee. Hallaka gartee siif ni jira karam gara gartee si qaceelchuudhaa siif ni jira ilaa rabbika gara rabbii keetii fataksha rabbi sodaatta duubai qaceeluudhaaf niyyaa ni qabdaa jiinii fir'aawnaan. Fa'araahu jechuun duuba rabbiin isa garsiise al-aayata al-kubraa aayata guddaadha isa garsiise je. Fakaddaba duuba kijibsiiseeti wa'asaa rabbi dilaawe malee rabbiin aayata guddaa isa garsiise je. Aayata guddaa isa garsiise gaa aayata gartee sagal fayyaa ka gartee nabi Muusaan ittiin dhufee dide hunda jira. Aayanni saglan uleen gartee jawwee tahuudhaafa ulee gartee akkasuma gartee uleen gartee jawwee tahuudhaafi akkasumatti abaar gartee midhaan isaanirraa balleessuu Akkasumatti isaani gartee hawwaannisa gadhiisuu. Akkasumatti injira isaani gadhiisuu. Akkasumatti oo'a figaa hedduu jira. Rabbana xmisa alaa amwaalihim washdud alaa quluubihim. Ilaan ga maal jaa aayata gartee suuraa A'raaf keessatti lakkaawa san hunda. Arsalna alayhim xuufaana la xuufaana wal jaraada wal qummala wal dafaadi'a raachafa wal qummala aayaatin mufassalaatin sanuu shani eegas booda kabiraatti hidhaatee waliin afur hoggaatti hidhaate sagal jechu aayata saglan san itti garsiifneeti fakadhaba kijibsiisee wa'asa rabbi dilaawe je ثم أدبر إيغنا غرتي غرغليتي يسعى ديمي دوبا بونيتي فقال غرتي جي دوبا فقال جي دوبا فحشر ولك بيتي فنادى للبي جئ مال أنا ربك فقال أنا ربكم الأعلى الربي أوليتي duraan maal jechaa ture mee laal jecha isaa kana duraan maa calimtu lakum min ilaahin ghayrii jechaa ture gabbaramaa na malee hin qabdanii ana malee gabbaramaa biraa isinii quban qabuu jechaa ture gaafa gaa nabi Muusaan itti deebi'e hayni kun osootuma deemuun nama bu'a hayyee ee gabbaramaan ni jiraatan amaneeti garuu immoo ana rabbukumul a'laa an gabbaramaa keessan karraa olii sanii na beekaa jedhe فأخذه الله دوب ربي نسا قبه نكال الآخرة جيل غرتي دراتي في والأولى جيل غرتي بودا خنافي والأولى خدراتي في إسا قبه خدرا خمي خبودا خمي ما علمت لكم سنيفي akkasumatti as deebisi jiila ammaa kana kun ka ammaa kun maal jiilli ammaa kun maali gartee jennaan ana rabbukumul a'laa dhaqa ganda wali qabee gandarra je'e bar fahashara ganda wali qabee fanaadaa lallabee bar maal je'e ana rabb faqaala ana rabbukumul a'laa arrabbi gabbaramaa keessan karraa oliiti jedhe naa gadillee gabbaramaan hedduu jira an karraa olii sanin na beekaa jedhe mee dhaggeeffadhu thumma adbara iimaana irraa garagalee yas'aa Jallina gartee keessa gartee deemee fahashara ummatallee wali qabee laa ummatarra lallabe jechuu kufrii isaadha. Inna fi dhaalika yaaboo kana keessatti lacibratan gorsaa jira liman yakshaa nama gartee gallaalee gorfamuufi rabbiin gorsaa jira waa'ee Muusaatii fi waa'ee Fir'aawnaa tana keessatti rabbiin gartee dhuba gorsaa jira jedhe. Maali mee ilaali wanni rabbiin isa balleessee maali? Bishaanumaan isa balleesse. Gaafa kaan inni maaliin dhaadate? Bishaanumaan dhaadate. Maal je'e? Maal je'e bishaan hin dhaadate ni beektaa? Ee, dhaggeeffadhu siifin hima. Wahaadihi al-anhaaru tajrii min tahti jedhe. Aboo alaysa lii mulku misra mootummaa misraa tana aboo anumaa bulchaasa isin hin gartanii jedhe uummata walitti qabee. Wahaadihi al-anhaaru bar ani innaa rabbi ta'uu layni kunulleen kunoo akka na bira yaa laga misraa baane akka na bira yaa Abbaay kana baa akkana gartee laga biraan yaa'u kana kanaan dhaadate rabbiin bishaanuma saniin duniyaarraa isa galche duuba. Mokkora. Mee laali wahuma ati boonteeni waan ati baxiraanteen si qaba rabbiini je. ثم أدبر إيمان الرا غرغلي يسعى خفي قالتين كتب فحشر أمته ولك أبي فنادى للبي فقال جئ دوبا أنا ربكم الأعلى an gabbaramaa keessan ka oliiti je'e fa'akhadahu Allahu rabbiin isa qabe duuba nakaala al-aakhirati jechuun jiila dura boodaatii fi wal uulaa ka duraatiin qabe maa calimtu lakum min ilaahin ghayrii jecha inni je'e sanii fi ana rabbukumul a'laa jecha je'e kanaan rabbi isa qabe inna fi dhaalika yaa nama kana keeysatti la'ibratun gorsi tahaadha hi liman yakhshaa nama gartee na sodaateef gorsi tahaadha jedhe. Saqoo ijee rabbiin amma nutti as deebi'e. A'antum ashaddu sa isintu jaboodha moo khalqan jiha uumatti amis samaa'u moo samiidhaatu jaba isinii fi samii eenyurra jaba uumatti dhaggeeffadhaa isiniif hin himaa jee rabbiin. Banaahaa rabbiin samii tana ni jaaree bar jee. Rafa'a ol fuudhe jee. Samkahaa gombisaa siidhaa ol fuudhee fasawwaahaa diriirse jee. Duuba hogga kana wa aghxasha duuba ammaas ni cuqqaale jee leeylahaa halkan samiidhaatii fi wa akhraja wa akhraja ni ibse jee duhaaha dukkana gartee wa guyyaa gartee samiidha guyyaa fi halkanis ka samiiti jechu ka dachiiti miti guyyaanis ka samiiti halkanis ka samiiti rabbiin akkana jeela Rafa'a ol fuudhe samkaha gombisaa samii tanaa fasawwaahaa ni diriirse jedhe. Wa aghxasha ni cuqqaale duuba leeylahaa halkan samiidhaa cuqqaaleeti wa aghxasha duhaahaa halkanuma nuti qabnu kana ka samii jeeni bar. Wa akhraja ibse duuba duhaahaa guyyaa samiidhaa guyyaan amma jirru kunis ka samiiti halkanis ka samiiti katabadhu kana rabbii jee. Wal arda duuba dachii tana immoo ba'da dhaalika duraan eega gartee jechaa ture. Eega samii uumee akkanatti waa hunda godhee fi booda jechaa ture. Lakkii akkasii miti jaan tafsira keessatti. Wal arda dachiidhaas ba'da dhaalika akkuma samiitti dahaahaa isiidhaafis kenne qabeenya isiidhaa la. Qabeenyi samiidhaa maaliif maali? Halkanii fi guyyaan jenne ree. Halkanii fi dukkantinii fi ifninis ka samiiti jeemire. Dhaggeeffadhu ka dachiidhaatis himuuf deema. Wal arda dachiidhaas ba'da dhaalika akkuma samiidhaaf qabeenya kennetti dahaahaa dachiifis qabeenya kenne. Takkaahuu dachii ni diriirse jiimmee. Dachiifis ni kanne qabeenya kenne qabeenya kam akkatti irra bareedaa hunuma. Qabeenya kam kenneef akhraja ni baasee bar. Minahaa dachumarraa baasee bar. Maa'ahaa bishaan dachiidhaa laa. Bishaan ka dachiitii qabi bishaanummaan jiru kun. Wamara'aahaa meeyra dachiitiis rabbiin dachiif kennee bar qabadhu akkasitti. Allahu akbar. Waljibaala gaaraas arsaahaa dachii keessa dhaabe. Gaaraas ni dhaabe arsaahaa ni gartee dhaabe gaara waljibaala gaara arsaahaa dachii keessa dhaabe. Maaliif akka kana godhe? Samirraa gartee akkasumatti ifa gartee lachuutu ka guyyaa dukkanaa fi waa hunda samiirraa fidee dachiifis qabeenya sii kenneefi samiifis qabeenya sii kenneefi gaarallee akkanatti dhaabee meeyira adda addaa baase maaliif waan godheef jira dhaggeeffadhu. Wanni godheef maaliif jennaan mataa'an lakum isiniin qananiisuudhaafi isiniin qananiisuudhaafi igartee wali an'aamikum beeyladdaa teeysan qananiisuudhaafi isiniif qananiidha beeyladdaa teeysaniifis qananiidha jedhe. Eegamma kana himee booda rabbiin amma as deebi'u deema waa'ee ahwaala guyyaa qiyaamatti. Maal jechuu deema dhiiroo mee as deebi'i. Fa'idaa jaa'ati xaammaa hoggaaniif dhuftee axxaammatu hagoyduun alkubraa guddoon san hoggaa dhufte hagoyduun guddoon san isin qiyaamaadha hoggaa qiyaamaan san dhufte. Maaltu tahuu deema yaa gabroottan rabbii fa'idaa jaa'ati xaamma hoggaa dhufte hagoyduun guddoon alkubraa guddoon san Yawma bar guyyaan sanii yatadakkaru insaanu guyyaa ilmi namaa yaadatu maa sa'aa waan dalage mara waan dalage guyyaa ilmi namaa yaadatu waburrizatil jahiimu jahiimis ni mul'ifamti liman yaraa nama gartee ilaaluu fi nama arkuuf ni mul'ifamti je guyyaa san hoggaa akkatichi ilaalte jahiim numa agartaa je yaa nama Fa'ammaa man xagaa namni bakka lama baha jee guyyaa san namni bakka lama baha bakka lama baha bakki lameen mee maalii fi maali fa'ammaa man xagaa namni jallate wa aathara alhayaata addunyaa jiruu duniyaa ka filate je fa'inna aljahiima aboo san jahiim hiya alma'waa isaaf qubsuma taati je jahiimiitu mana isaati jahiimi galaa je wa ammaa man khaafa ammoo namni sodaate maqaama rabbihi rabbii dura dhaabbachuu fuulduree rabbii isaa dhaabbachuu namni sodaate carraaqqate wanaha nafsa ka lubbuu isaa dhorge anil hawaa fedhii isii jala waan isiin feeturraa namni gartee dhorke lubbuu isaadha fa innal jannata boo jannanni hiyal ma'waa jennaan gartee isaadha isaaf gartee mangala isaati mana inni itti galuu jeya yas'aluunaka si gaafatan ilmi namaa kun ani saacati jechuun qiyaamarraa si gaafatanii ayyaana mursaaha yoomi dhaabbachuun qiyaamaadha guyyam qiyaamaan taate janii si gaafatanii fiima ati fiima anta min dhikraaha fiima ati saboo aboo ati sab maal gartee keessa jirta min dhikraaha jechuun beekumsa qiyaamarraa Qiyaamaa maaliif beeyta ati yaa nabiyyii kiyya maaliif si gaafatan? Ilaa rabbika bar gama rabbii keetiiti. Muntahaahaa jechuun beekumsi qiyaamaa jechuudha. Bakki beekumsi qiyaamaatti galu eeysa? Ana bira jedha rabbiin. Beekumsi qiyaama na bira gala maa si gaggaafachaa oolan ummanni kun bara kam taate jedhanii maa si gaggaafachaa oolan waan ati taate mee dhagaynaa himaafi innamaa anta munzirun ati gartee dinniinaadha hayi gartee dhugaadha munzirun dinniinaadha dinniinaa kopha jechuudha Innamaa aadaatu hasrin wa qasrin mutadamminatun bima'naa man naafiya wa illa almusbita. Ati dinniinaa qofa jechuudha. Itti himuu qofa si qaba. Man yakshaahaa nama gartee Rabbi sodaateef ati dinniinaa qofa. Nama gartee qiyaamaa guyyaa san sodaatee arra carraaqqateef. Nama Rabbi sodaatee arra carraaqqateef ati dinniinaa qofa jedhe Rabbiin. Ka'annahum mee haala isaaniitiin sii hima haala isaaniitiin siif hima ka'annahum ni fakkaatanii yawma yarawnaha guyyaa qiyaamaa argan san ni fakkaatan ilmi namaa kuni lam yalbathuu kan turin fakkaatanii illaa cashiyyatan galgala gartee takka male aw duhaaha takkaa'u ganama galgalaa malee ganamni innis ka galgalaati qabe ganama galgalaa jira galgala ganamaa jira illaa cashiyyatan. Yawma yarawnahaa ni fakka illaa cashiyyatan galgala takka maleedha. Ow duhaahaa haa kana eessatti deebista? Ashiyyumatti deebista. Takkaahuu ganama galgalaa malee kan ture hin fakkaatan. Ganama galgalaa malee kan ture hin fakkaatan. Yaa subhaanallah akkana gartee dhugaadha guyyaa sanii bakka lama baha namni namni jiruu duniyaa jala bade akhiraa dagatee addunyaa dalagachuu bakka akkasii waa jaaruu qabeenya akkasii haraam irraa dhufe moo halaal irraa dhufe kayyaan wahuma gartee duniyaa tanarratti qabaattu irraa danfisiyyeetuma duniyaa tanarra jiraachaa jiru ibaadaa dagatee ka lubbuu isaa jala deeme fa innal jahiima jahiim nama gubu saniitu qubsuma isaa taha jedhe. Ammoo namni lubbuu isaa guree tarkaanfii irra fudhatee qaalii rabbii isaa jala oofee waan silaa fuulduree rabbitti isa fayyadu jala ka deeme hi fa innal jannata hiya al ma'wa jannanni bakka inni itti galuu qabadhaa jedhe. Lameenuma kana jedhe. Lameen irraa kam taan obboleeyyan? Warra jannataa nu haa taasisu. Ka jannanni mangala isaa ta'eef Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isin haa jaalatu. Fuulduratti isiniin haa deemu. Yaa Rabbi aamiin. Cufa nama like godhee ka commentii barreessee Qeerroo Oromiyaa akkasin Rabbiin naaf gahaadha namni ji'us Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Fuulduratti isin haa oofu. Qabeenyaan, rizqiidhaan, fayyaadhaan nama Qur'aana kana waan inni ji'u irraa dhagahee jannataan seene Rabbi si haa taasisu. Qur'aanni kun arra hin dubbatu malee Guyyaa qiyaamaa wallaahi wabillaahi isaa sirraa dubbata ati ni usta lah. Rabbiin alyawma nakhtimu alaa afwaahihim arra gartee afaan isaanii irratti tarkaanfii fudhannee qab goona jedhe. Guyyaa nama Rabbiin ayyameef malee laa yatakallamuun illaa man adina lahu rahmaan waqaala sawaaba lah. Nama Rabbiin ayyameef malee tokkon dubbatu guyyaa sana. Sanuu ka jecha babbareedaa jechuma waggaa saniif Rabbiin gartee isa dubbisuu deemu jecha gaggaarii nama je'e malee ja'a. Akkasumatti immaas wakhasha'atil aswaatu lirrahmaan wakhasha'atil aswaatu lirrahmaan sagaleen rabbumaa Rabbiin tarkaanfii irra fudhatee waan sagalee ta'e guyyaa san hoggaa qabrii irraa kaan sagaleen takka hin jirtu ja'a. Falaa tasma'u illaa hamsa shakam shakam shakamii miilaa maleedha tarkaanfii ati tarkaanfattu tana malee sagaleen takka hin jirtu ja'a. Guyyaa ati hin dubbanne san kasirraa dubbatu quraana. Guyyaa qiyaamaa magantaa qur'aanni magantaa'e tokko dura dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf warra magantaa qur'aanaa argate Rabbi nu haa taasisu. Tafsiira suuraa gaggabaabaa kana akkanumatti itti fufna inni akkam jetta. Eega gartas juuzii amma irraa eegalle akkanumatti hanga xumuraa hanga qula'uuzutti waliin gaffinna na faana turaa. Hoggaa ni bigartees dhuftanii agartan share godhaa waliin geha. Maaliif ergaa qur'aana kana keessa jiru argee namni lubbuu isaa ugguree badiirraa gama gartee kheyriidhaa if gadhiisuun mala. Sababaa keetiin namni tokko yoo qaceele laa Nabiin alayhi salaatu wassalaam maal jee namni tokko sababaa keetiin qaceeluutu jeen Aliyyiidhaan. Siif caala diddiimaa gaala Arabaa sadaqachuudha jechuun kheyrii feete ta carraaqqatturra nama tokko ka sababaa keetiin Rabbi gabbaree jannata seenu argachuurra siif caala. Kanaaf Share godha jechuun akkasi laa. Share godhi jechuun maal jechuu nabiin maal je ballighu anni walaw aaya. Liyuballighi shaahid al-ghaib jela. Namni na bira jiru share haa godhu jechuudha laa. Namni na bira jiru share haa godhu jechuudha. Eenyutti gara nama isa bira gara nama as hin jirre share haa godhu. Share haatti godhu. Hoggaa kana je rabbiin nabi alayhi salaatu wassalaam. Katti geeyfame san katti geeyserra itti dalagee shari'aa fudhachuun ni mala jela. Ni tahaawu je. Katti geeyfame kun irra haffazuun jechu. Katti geeyse irra la. Akkas insha Allah yaada muraada rabbi isin haa guutu. Arraaf asuma irra dhaabna. Tafsiira suuraa naazi'aat xumurra jirra. Yoo gaafii qabaattan jala barreessitan deebisaa walii himaa deemna. Akkas insha Allah arraaf hanguma kana guddifannee nagaya waliin nu haa deebisu. Quraanni harka qabee jannata seenuu carraa rabbi nu haa taasisu. Wallahi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi obboleeyyan kiyya kana nama qur'aanni ol fuudhe rabbiin Gartee nama haga tokko qur'aanaan ol fuudhaa hadiisa irraa barre. Yaa Rabbi qur'aanaan warra ol fuute irraa nu taasisi. Warra qur'aanaan ol fuute kan gartee ati dirmatteef yaa Rabbii keenya nu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah akkas insha Allah du'aa'ii duubattis waliif goona ammaaf hanguma kana nu guddifadhaa fayyaan sin dabrin akkasuma gartee rizqiin sin dabrin qooda keetiin Rabbi wali si haa baasu haqa kee Rabbi si duraan naannaysinii Rabbi siif haa kannu fayyaadhaan iimaanaan nama Rabbi qananiise Rabbi si haa taasisun sin jaa akkas insha Allah nagaya rahmaan keessa naaf jiraadha wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu akkasitti insha Allah hanga guyyaa boru ammas suuraa abasaati walitti deebinu nagaya rahmaan keessa naaf jiraadhaan isinin ja'a wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.